Ada rasa sakit. Mana buktan? Ada lagi buktan. Amara lagi. Mana ada buktan? Sitti beer. Mana kamu pakai tidak bertindak. Waan nama sinjire kana hingootu irratti waliin galtu taanaan ani karaa koo qodaa keessi bakkee gassi darbachuuf. Malu adara. Apa gara-gara natti jabaatan? Yaa Waaqa, fayyummaa koo kanaan duraatti waan na deebisaa jirtuuf si yaadadha. Kana caalaas fayyummaa kootti deebi'ee guutuutti fayyee dhala koo barsiifadhee bakka riyyaan ishee ga'aan akkan geessifadhuuf ati na gargaara. Har'a dubartii sanatti deemee waan ta'e itti himu qaba. Yaala gahaa isheedhaan mana koo tola akka kanaa waggaa meeqa keessa teesse isa kanaaf yaada koo sanatti waldeetu yaada koo sanarratti walii galtee ani inni guddaa kan hin barbaadu mucayyoo isheedha. Mucayyoo isheen alaatti baay'ee tokko natti tola. Isa kanaaf dubartii kana deemee gaafachuu qaba. Noraka. Sena unu. Mano le senta di pure sini naga. Sono andato. Tole de Nora. Jadi gara keetti godhe. Tole rakkoon qabu nama ari'atu. Egaa akkuma beekamu jalqabaa kaasee asii aarsaa guddaa kaffalaa ture. Ati yoo beektaa? Sirriittan beeka. Mana yaalaas deebiisee dhukkuba keessa nama baasii guddaa baasee. Dhugaa keessanii baay'ee na dhugaadha dhabdanii. Waaqayyo isiniif haa dhaabbatu. Kanarratti dabalatee kun waggaa meeqa fayyadamu? Akkamaan tola kaawuu dhugaa keessaniif isa kanaaf amma ati walumaa tokko akka nyaatu barbaada. Maal adaraa ufna koo taanaan waan humna koo taanaan waan hundaa isiniif kan ta'an waan an danda'u taanaan. Egaanii firoomii keenya akkan dachaa dabaluufanii yaada kana fidee tole. Daanii
taane foonii keenya garmalee dabala. Soomni keenya akka inni baay'ee jabaatee cimoo kan inni yaada kana jedhu. Rakkoon qabu. Kanaaf ani waan ani barbaade dhufe mucaa keessan kana baay'ee keessi kootti nagamuudheera waan ta'eef. Mucaa koo ishee kam tokkitti hima koomoo. Eeyyee mucaa keessan ishee tokkitti hima keessan sanadha. Tole maal haa ta'u tarree. Kanaaf ishee akka isinatti heerumsiistan. Maal? Mucaa koo maal gooftaa koo? Maal jechuudha? Maaloo mucaa koo tokkitti koo qaroo koo akkam godhe? Daa'ima hin beektu maal godhe? Garaa akkamiidhaan kana na gaafattu isin? Ani amma kanaa yeroo baasii amma kanaa yeroo mana kana tola keessa si kaa'u. Waan narraa lafatti hafe sitti fakkaateeti moo maal jechuu barbaaddeeti? Inni takka kanaa si utaalise inni tajaajila barbaaddeedha. Lakki kanas yaadee miti. Maaloo mucaan koo immoo wallaaltuu ijaa maadha waan tokko illee hin beektu waan si fayyadu hin qabdu. Egaa yaada inni kanarratti yoo waliif hin galta ta'e walii gali. Lakki yeroo waliif hin galu yoo jetta ta'e immoo mana kana keessaati qodaa keef si wayitti qabee gad darba. Maaloo gooftaa qodaa baay'ee qaba. Adeeraa akkas naa jedhe. Maaloo gooftaa adeeraa gooftaa. Amarraa deema. Maaloo adeeraa gooftaa. Sitti meera. Maaloo maaliin qaba bakkeetti darbattee na waan namma siin jedhe kana hin gootu irratti waliin galtu taanaan ani karaa koof qodaa keef si bakkeetti gassi darbachuuf. Maaloo adeeraa amma kana gara natti hin jabaatu. Amma gaafa ani deebi'ee dhufutti yaada kanatti waliin galtu yoo ta'e mucaa kee barsiiste ani karaa gama kootti qaba. Jedhe mana gaadhaa. Maaliin naa baree guyyaa mana maaliif baladha? Maaloo waaqa maaloo gooftaan maala maaliin baladha? Yoonee sadaqee gaariidha. Akka kanatti bineensa bakkeetti nama. Bishaan irraa maaliin naa baree? Mucaa kootti maal jedheni? Biyyoo sagamtuu leesaan. Maaloo gaafan dhukkubsadhe sana maal ta'a yoo tun du'eera ta'e? Gaafan dhaladhe sana immoo tun du'eera ta'e maaluma ta'a? Maalli jirraan koo waaqa? Rakkina koo sitti tola. Shomboo ilmaan koo sitti tola. Adeeraa garaa naannaa fi rakkina kana keessaa dabarsa. Mana eenyuuf nan baqadha? Kan akka kanatti mucaan koo abbaa manaa utuu isheen amma kana waan abbaa ishee dabarsa. Amma kana maal jedhee mucaa? Maal mucaa waanti macam garuu mucaan koo yeroo kan barattoota dursitee barte maaliif mukaate laata?
Mana rakam tulis ber. Baay'ee bareedu. Bareedu. Ana berayu juga lagi. Baay'ee har'aa jaalladhee fi foolii. Kami ni kan keti mu. Bareeda seetee. Kami waan buqaba. Maatti godha waa'ee qabeenya isaa bareedee amala qabaatee namatti godha. Oh ano bareed amalichillee xuruudha bareedi nammoo beeku birriidha garuu waan naan. Asii mata dogoggoraadha. Sima dogoggoraadha. Anu barumsichis waan naa ta'u mini. Lakki barumsichis waan naa ta'u mini birrii manaa wayyanaa fo'is. Ani gaa amala isaa nan jaalladhee sirna jaalladhee birrii isaas ilaallee gaa. Akkam isaa immoo waan nyaattee taari. Nyaadhee sii gaa waan inni naa bitee. Dhiiga gamaalee Ogaa na gaabbataa. waan inni iskisee raari. Lakki Sitti agarsiisi maali? maalitti agarsiisaati? Lakki sii gaa maali yaaddaara bitta. Amma maal jennee manatti galaa mana barumsaa horofni. Immoo waa'ee barumsichaa silayyuu dhiisneera maal yaaddofna? Lakki yoo namni dhufee akka dingataasaa karaa irratti nu argee uniformii keenya nu kennu. Beenuu meelannee amma seenaa biraa yuunifoormii keenya uffannee gallaa. Anuuna yaaddee beeqa maalinni maalitti gala yoo amma dingata namni maalii keenya bitti kun wanti yoo Dhimma isaanii dhabuutiin. jettee Si dungittii immoo argina laata karaa irratti. Isheen of mimmi'eessuun gashitu. Beenuu meelannee immoo yaaddaa. Baalee kottaa hin tokko inni dhimma isheetu. Wabii har'a baay'ee cannaqaara. Sanattuu barsiisaan Viktooriyaan gadiin armee kura baay'ee cannaqama. Dhugumamuudha baay'ee ture. Kanan jedhu maaliif moo iboon afaan yaadda kilaasii? Ani san beekoollee maan isaanii ta'anii Mucaan silaa ammoo funduu kaadii waaqaa naan gallee ana. maan si godhee waan amala gaarii qabu natti fakkaata. Anu silumayyuu shakkiira. Ati konee irraanfattee bakka sun duukaa jiru. Maal jechuudha kun ani akkamittiin si sirraafachuu danda'a? Garuu namtichi barumsaatti qaxalee amala isaas waan namatti fakkaatu. Kun badheetti akkasa. Haa ta'u bakka ishee Agarteen si sangaraa. Haaraa kilaasii. Barumsi jiraay barumsichi. Kun immoo maal jechuudha? Eessa maal sana? Waa'ee jiraay sooltaan sin tamaarkuma gidduu ooltamne yoo akkasii gidduu oola giiftii baruma tamaarii gidduu oola. Isin sammuu keessa kanan bantanii. Deemtanii lafa deemtanii qabdanii namni si waamu faan jiru. Nama beekamii garuu maal gootu? Nuumatti qotaati maxxanaa miti kun ishee Waan tokko sinitti immoo al tokko sinidha. Har'a maal takka sinaa sochiisaa jira sinidha. Waan tokko sinitti sammuu yaaqaa ta'e. Kutuu iyyaa biyyeetti dadhabbii har'a harmeen kee fabbeen keessatti baasanii waan akkam godhan jiru. Har'a garuu sinii waa'ee barumsaa kan jiru waa'ee dhaqanii dhiira Baay'ee nama garamsee galeemti. siniin galle. Kottaa sinii Kilaasii dhaqsinee hirmaatan mini amma bisin barannee maddoo ogeenyettanii yaadu. Dhiifama isin duukaa dhaabbatu. Nuun iyyuu yeroo qabnu jedhaa. Wabii ani kan jedhu yaada haaraa tokko finnee turre mucaan silaatu waa'ee sanatti haasaa turtee fi saayitii firii keenyatti saayitii barumsa haadhatti tola garee qayyabannee jechuudha. Yaada kana irratti maal jettu? Istii gaarii yaadne garuu mucicha baay'ee mana jibbisiiseera. Maaliif akka sirriitti hin beeku? Ati maaf amma kanatti mucaa kana akkas qabdee wal beektu turtanii kana dura? Iddoo wal beekumsanii Oromoo waan akkasuma gaafa ilaalu baay'ee na jibbisiisa. Maarrii fi lafaa kaanii nama jibbuu jibbuu akka ta'e beektamtee duratti siiqqee hamala isaa bartee eenyummaa nama sanaa tun baree jibbuu jechuun waan baay'ee fakkaatu. Bakka iddoo jechuun immoo akkuma qabdu. Tolaatu naa bilbila ammayyaa.
Arme. Arme. Wanni dhala kumaa min jiraate maal taate? Lakki armee koo barsaa kilaasiidhaa booddee didee nu turre. Jirta. Armee irra maal taate? Maal hin taane? Maal taate? Lakki har'a tasa waan tokko naa galaan jiru. Waan akkasii sirraa argee hin beekun. Armee koo maal taate? Daftee dhufuutti. Daftee dhufuutti. Tole dhiifamu barsiisaa booddee. Taayi waan taate na taaseera. Mee kottu beelofte taate laaqanasi kee. Lakki amma waan tokko iyyuu barbaadu. Maal barbaadde? Bari gaafa alaa dhufu kookiitti na simattee hin beektu. Har'a garuu miirri kee baay'ee miira nama sodaachisu. Miira baay'ee nama gaddisiisudha. Arrootuuti natti himi waan tokko iyyuu hin yaadu. Mana kana si dhiisee deema armeanii. Har'a waan taate natti himi. Akkasumatti dura laaqana kee nyaattee tasgabbaatti. Lakka laaqana waan tokko iyyuu hin barbaadu. Har'a waan taate natti himi siin jedhee. Erga jettee Tole taayi waan taate natti himi. saree. Arme, anaan baay'ee na cannaqaara bar. Miira akkasii namatti sanas mattee hin beektu. Garuu har'a kiisi koo baay'ee na sodaachaa. Maal akkati taate hin beeku. Garuu armee koo maal akka taate har'a natti hin beeku. Isheen waan si dhoksaa turuun tasaa sitti mul'ata. Tole dafikaa anni fuudhaan du'eera bar. Goodbye. Tole ammoo. Siif jedhee wanta meeqa ta'aa jiru. Si malee akka hin qabne beekta. Waan hundaa akkan sitti obsaa jiru beekta. Tole dafikaa anni fuudhaan du'eera bar. Tole dafii natti mikaa. Armee natti mikaa. Giftii koo anu sittanii garuu beekta miti akka bakkansiif ta'u maal akkansiif ta'u sirriitti beekta. Ati naaf addunyaa kooti. Seenaan as addunyaa kun naaf dukkana. Ati immoo dungoo kooti naaf ibsita. Guyyaan irraa maalla armee? Guyyaan irraa maalla? Tasa urgaanii taasaa tasa waan tokko naaf naa galaan jiru. Maalidhaa dafii natti mikaa ani baay'ee dhiphadheera. Armee natti mikaa armee koo. Sittani matootitti. Gaaffii ati yeroo baay'ee na gaafattus yeroo meeqa cannaqamtee dhiphattee na gaafattus har'a guyyaan itti sitti muka'e.